Harka fuune shema akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota Finfinnee Multimedia. Nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu. Sa'aatii odeeffannoo isinii qoonnu irratti argamu. Oduuwwan irraa qiqindeeffachuun akkasuma dubbisuun kan isin waliin turu Anaagaa Jimaati. Haga dhumaatti nu caqasaa jechaa mataa oduu keenyaarraa imala jaalmarroon biyya hambaatti taasise jedhamu dhimma araara mootummaa Itoophiyaa waliin walqabatu irraa waan odeeffanne isinii qooduun eegala. Gabaatni ajjechaaf dararaa hawaasa keenya Oromoo irra ga'us qabiyyee oduu keenyaarraa keessaa isa tokko. Akkasuma yaadannoon waggaa tokkoffaa Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa magaalaa dhaloota isaa Dirree Dhaawaatti adeemsifamuu isaa. Oduu biyya alaa keessaa immoo Chaayinaan sagantaa misoomaa Belt and Road kan liqaa doolaara Ameerikaa tiriliyoona tokko qopheessuu fi waraanni Israa'el dhuka'aan gara 30 ta'an Libaanos irraa gara kaaba Israa'elitti dhuka'uun hospitaalonni saliilamuu yoo ibsu Hamaas haleellaa hospitaalaa kan jedhame sobata hubachiisuu kan jedhu isaan tokko kallattumaan garoduutti waliin dabarra. Waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduutti marii taasisuuf biyya hambaatti imaluu jaalmarroo gabaafameera. Lola waggoota dheeraaf Oromiyaa keessatti adeemaa jiru xumuratti tolchuuf kanaan dura mariin Taanzaaniyaa odola Zaanzibar keessatti wabuu fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti gaggeeffamee ture. Marii sanas uummati bal'aan oddi abdii guddaan eeggataa turus boodarra akka eegame ta'uu dhabuun osoo xumura hin argatiin adda bahee ture. Ta'us deebi'anii akka waliin mari'achuuf jiran qaamoleen lamaanuu ibsaa yeroo sana baasaniin yaadachiisanii ture. Gabaasni irra bahe akka hubachiisutti ammoo waboo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti walmariin taasifamuuf jecha gamlameeniinuu jilli biyya ollaatti imaluu eerameera. Jaalmarroon ajajaa olaanaa abbaa waboo maricha irratti argamuuf kanneen imalan keessaa tokko ta'uu isaa ibsamaa jira. Haalicha irratti hoogganni waraana bilisummaa Oromoo mootummaa waliin araaramee Finfinnee galee kan jedhu soba ta'uu fi sochii qabsoof jecha hoogganni olaanaa abbaa waboo imala irra akka jiru dhugaa ta'uu har'aanni biyyoolessa Oromiyaa har'aa gabaaseera. Akka gabaasichi ibsetti dubbiin miidiyaa hawaasaa fi namoota dantaa siyaasaa qaama biroo guutuuf deeman akkasumas hinaaffaa abbaa waboon of danda'ee siyaasa isaa maaliif gaggeeffata jedhan akka ajajaan olaanaan abbaa waboo namoota muraasa waliin diina waliin walii galanii qabsoo gurguruun galaa jiranitti odeessaa jiran dhara ta'uu beeksisnaa jedha. Ajajaa olaanaan abbaa waboo hojiif gara biyya ambaatti guyyaa irraa imaluun dhugaadha kan jedhu gabaasichi. Hojiin hoogganni abbaa waboo hojjetu kamuu qawwee isaa harka tokkotti harka biroon siyaasa dippiloomaasiin qabsoo bu'aa dursee lafa ka'ateen gudunfuun jechuun ifoomseera. Kanaaf har'a wareegama qaalii miseensotni waboo kaffalan akkasumas hawaasni keenya baaseen beekamtii qabsoon hidhannoo Oromoo abbaa waboon geggeeffamu argate Oromoon bilisummaa fi walabummaatti amanuu of qusannoo tokko malee deeggaruu fi shakkii akkasumas sodaa biroo irraa walaba ta'uu qabaa jedha. Imalli kun quba qabeenya dhaabichaan waan geggeeffameef bu'aa waamicha idil addunyaa irratti taasifame maal akka ta'e maaliif akka ta'e eessaa fi maalirraa akka ga'ame jala buunee isin beeksifnaa jedha gabaasni irraati biyyoolessa Oromiyaa. Qabsoon hidhannoo keenya mirga abbaa biyyummaa keenyaa mirkaneessuuf malee dantaa dhuunfaa eegsifachuuf miti jechuunis dhumarratti caqaseera. Odeeffannoo itti aansee of harkaa qabnuun waraanni mootummaa Itoophiyaa godina Qellem Wallaggaa aanaa Sayyoo keessatti nama tokko ajjeesuun qabeenya namootaa saamani. Sirni bulchiinsa mootummaa Itoophiyaa ammaa paartii badhaadhinaa jedhuun gaggeeffamaa jiru dhaadannoo qurxummii balleessuuf galaana gogsuu jedhu qabatanii hojiitti hiikaa akka jiran gabaasaaleen adda addaa ni hubachiisu. Kanaanis akka qurxummiitti fakkeenya godhachuun sochii waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu kaayyoo jalqabaa taasisuun kanas milkeessuuf hawaasa Oromoo galaanatti fakkeessuun hawaasicha lafarraa dhabamsiisuuf hojjetaa akka jiran himama. Yaanni waboo dhabamsiisuuf Oromoo lafarraa xaa'uu jedhuun miidhama guddaan hawaasa nagaarra dhaqqabaa jiru daran hammaateera. Dhaabbilee mirga namummaaf falman dabalatee paartileen siyaasaa Oromoo ajandaa kanaan uummati Oromoo daguugamaa jiraachuu himuun yakki daguuggaa sanyii kun akka dhaabbatu irra deddeebiin gaafataa jiru. Duulli daguuggaa sanyii Oromiyaa keessatti erga Abiy Ahmed gara aangoo impaayiratti itti dhufee kaasee adeemaa kan jiru kan ajjechaa fi saamichaa akkasumas hidhaa irratti xiyyeeffate yoo ta'u namuu nagaan ba'ee nagaan galuun itti ulfaachuun jireenya gadadoo fi yaaddoo jiraachaa akka jiru gabaasichi caqasa. Jiraataa godina Qellem Wallaggaa aanaa Waagalaan ganda tuulamaa canqoo kan ta'e warqee qotuuf aanaa Sayyoo kan jiru nama maqaan isaa Abdallaa Ancar jedhamu sadaasa shan bara 2023 aanaa Sayyoo ganda guutee Sooyyomaa iddoo addaa shanqatee jedhamutti ajjeesuun akkasumas mana jireenyaa obbo Dhugumaa iddoosaa gubanii barbadeessuun horii isaa hedduu illee saamuu gabaasichi foomseera. Akkasumas godina Qellem Wallaggaa aanaa Waagalaan ganda tuulamaa biyya iddoo addaa Dabaqqaa jedhamu keessaa sadaasa furba 2023 manneen qonnaan bultoota sadii fi midhaan isaanii mi'oota mana keessaa dabalatee jalaa gubanii barbadeessus maddeen gabaasanii jiru.
odeeffannoo itti aanee qabnuun loltoonni mootummaa Itoophiyaa lixa Oromiyaatti abbaa filmayyuu ajjeesan bakkeewwan kaan keessatti saala walfakkaataan lubbuu nama galaafataa akka jiran himameera. Haala jechaa iraarsaa fi dararaa Oromoo irraa ga'u guutummaa Oromiyaa keessaa kan nagaamu yoo ta'u, dararaan kun ammallee haalaan itti fufuu isaa odeeffannoon argame kun ni ifoomsa. Ajjeefamuu fi hidhamuu uummata Oromoo qaamoleen itti miti mootummaa kanneen akka dhaabbilee gargaarsa fannoo diimaa akkasumas dhaabbanni mirgoota namoomaa ifaaf ifatti dubbachuu baatanis rakkoon karaa murnaa bilisummaa hawaasa nagaa irratti adeemaa jiru Oromiyaa keessatti babal'achuun gariin namootaa waraana bilisummaa Oromoo nyaachistaa fi daandii agarsiistu maqaa jedhuun ajjeefamaa jiraachuuti mama. Akkuma kanaanis sadaasa shan bara 2023 godinaan Wallagga lixaa aanaa Gimbii ganda Gaacii keessatti waraanni piipii abbaa fi ilma maqaan isaanii fayyumaa waaqayyaa fi jireenyaa fayyumaa jedhaman naannoo keessanirra waraana bilisummaa Oromootu ture maqaa jedhuun yakka tokko osoo hin qabaatiin rasaasa itti roobsuun akka ajjeesan maddeen himaniiru. Waraanni mootummaa rakkoo hamtuu Oromiyaa guutuutti raawwachaa kan jiran hoggaa ta'u namoota gariin ilmaan keessantuu miseensa obbootii fi namoota kaan waraana bilisummaa Oromoo waliin ta'uun hojjettu maqaa jedhuun luula dhagoggaa sanyii raawwachaa jiraachuun isaanii kun hiree uummata Oromoo gara badiitti geessaa jira jechuun jiraattonni dubbatu. Gabaasuma walfakkaatuun kaaba shaggaraanaa dharraa keessatti namoonni nagaan loltoota sirnichaan ajjeefamuun beekameera. Haaluma kanaanis dheengadda sadaasa shan bara 2023 godina kaaba shaggar aanaa dharraa ganda warree gabroo jedhamu keessatti maanguddoon ganna 75 damisee abdannoo jedhamu akkasumas ganda manqataa jedhamu keessatti maanguddoon ganna 65 musee birruu jedhaman loltoota mootummaan gara jabeenyaan ajjeefamuu isaanii maddeen gabaasaniiru. Gabaasa itti aansee farqaa qabnu yaadannoo waggaa tokkoffaa Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa magaalaa dhaloota isaa Dirree Dhaawaatti adeemsifame. Sirni yaadannoo Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa waggaa tokkoffaa kaleessa galgala magaalaa Dirree Dhaawaatti paarkii Alii Birraa keessatti dhungoo ibsuudhaan eegalame. Sirnichatti waayillanis Alii Birraa maatii fi hundeessitootni baandii Abran Qalloo akkasumas artistoonni Oromoo hedduun argamaniiru. Yaadannoo waggaa tokkoffaa Artist Alii Birraa magaalaa Finfinneettis ni adeemsifama jedhamee eegama. Hangafa bilistoota Oromoo kan ta'e simboo muuziqaa biyyattii fi qabsaa'an ogummaa isaatiin bilisummaa uummata isaaf waggoota dheeraaf falmaa ture Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa lubbuun darbuun isaa waggaa tokko lakkoofsisee jira. Bara dukkanaa fi yeroo ulfaattu keessatti uummata isaaf haajjii ta'ee sagalee isaa kiilolee sanaan Oromiyaa addunyaatti kan agarsiise Artist Alii Birraa abbaan muuziqaa danuu fi abbaa sagalee kiilolee mi'aawinni sagalee afaan Oromoo karaa isaa mul'atte jedhamuun beekama. Walleewwan lakkoofsiin xumurree hojjechuun seenaa indastirii muuziqaa biyyattii keessatti maqaan isaa kan kaafamu Artist Alii Birraa galaana jechootaa fi mana yeedaloo jedhamuun hiriyoota hojii isaatiin ibsama. Onkoloolessa bara 2022 jechuunis bara darbe yeroo dheeraaf dhukkubsachaa erga ture booda hospitaala Adaamaatti lubbuun isaa kan darbe Alii Birraa magaalaa dhaloota isaa Dirree Dhaawaatti sirni gaggeessaa isaa raawwatamee ture. Magaalaan Dirree Dhaawaa bakka dhaloota isaa qofa osoo hin taane burqaa fi madda muuziqaa Oromoo ta'uun waggoota 60 dura afaan Oromoof xurree baaste. Guyyaa kaleessaa sirnicha irratti kan argaman haati warraa Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa aadde Lillii Birraa Alii Birraan waliin jiraachuu baatus galfatanii fi leegaasiin isaa itti fufee jiraataa jechuun dubbataniiru. Odeeffannoo biyya alaa irraa qabnuun ammoo chaayinaan sagantaa misooma Belt and Road kan liqaa doolaara Ameerikaa tiriliyoona tokko qopheessite. Chaayinaan piroojektii sagantaa misooma Belt and Road jedhamuuf liqii doolaara Ameerikaa tiriliyoona tokko ramaduuf akka jirtu himte. Kun ammoo liqaa guddaa chaayinaan biyyoota addunyaa irraa qabdu keessaa isa tokkodha jedhame. Liqii kana keessaa tilmaamaan dhibbantaan 80 kan ta'u biyyoota rakkoo maallaqaa keessa jiran deeggarsa guddaa akka ta'uuf himamee jira. Chaayinaan akka jettetti biyyoonni uraagaay irraa hanga Sirilaankaatti diriiran biyyoota 50 ol kan ta'anii fi sagantaa misoomaa Belt and Road kan keessatti kan hammatamanidha. Biyyoota kanneen keessatti sagantaaleen bu'uura misoomaa bal'aa keessatti kan hojjetaman ta'uu pirezidaantiin chaayinaa Xi Jinping himanii jiru. Sagantaa misoomaa kunis waggaa kurnan dhufan keessatti kan xumuraman yoo ta'an bu'aa guddaa fiduun akka danda'amu abdii guddaan kennameefii jira. Kaayyoon liqaa maallaqaa kanaas biyyoota galii xiqqaa qabanii fi biyyoota galii giddugaleessaa qaban keessatti
keessatti ijaarsa riqichaa buufata doonii fi daandilee gurguddaa ijaaruuf kan gargaaru ta'uu chaayinaan kan himte. Liqaan maallaqa chaayinaan biyyoota kanaaf kennuuf jirtu kun dhalaa guddaa fi biyyoota kan hin guddanne keessatti dhiibbaa fiduu danda'a kan jiru yaaddoo uumee jira. Jechuun dhaabbata qorannoo faayinaansii misoomaa hordofu kolleejjiin Wiiliyaam fi Meerii Verjiiniyaa keessatti argamu ibsee jira. Lakkoofsi maallaqa liqeeffame dhuma waggoota kurnan booda 75% akka dabalu kolleejjiin kun caqaseera. Biyyoota galii xiqqaa qaban 65% keessatti pirojektiiwwan 2021 ol keessatti chaayinaan kan eegalchiistu yoo taatu waggaatti doolaara Ameerikaa biliyeena 80 liqiif kan ramaddu ta'uu TRT World kan gabaase. Faallaa kanaatiin Ameerikaan ammoo biyyoota galii xiqqaa qabaniif waggaatti doolaara Ameerikaa biliyoona 60 ni kenniti. Garuu qeeqxoonni yeroo dheeraaf akka imanitti pirojektootaa fi dhaabbilee chaayinaan keessatti ijaaraman gatii ifa hin taane kan agarsiisan yoo ta'an, Maaleeziyaa fi Maayinaamar dabalatee biyyoonni baasii gadi aanaa qaban waliigaltee kana keessatti kan hammatamanidha jechuun dubbachaa jiru. Chaayinaan waggoota dhihoo asitti biyyoota guddachaa jiran biratti maqaa guddaa argachaa akka jirtu himama. Chaayinaan gocha liqii ishee sadarkaa idil-addunyaatti caalaatti wal simsiisuun balaa hiyyummaa hir'isuuf cimsitee akka hojjettudha kan himamu. Liqiin biyyootaaf kennamu kunis akkaataa seera qabeessa ta'een yeroo isaa eeggatee kan deebi'udhas jedhamee jira. Walga'ii guddaa baatii darbee waggaa 4ffaa pirojektii sagantaa misoomaa Belt and Road Beijingitti ta'ame irratti pirezidaantiin Chaayinaa maallaqa haaraa doolaara Ameerikaa biliyoona 100 ol gumaacha gootee jirti jechuun himanii jiru. Kaayyoon sagantaa kanaa biyyoota hin guddanne dinagdeen utubuun gara biyyoota guddatanitti tarree galchuu akka ta'ee fi addunyaa irratti gabaa bilisaa uumuun biyyoonni ardiilee irraa gara ardiilee gara biraatti bilisaan akka socho'an kan gargaarudha kan jedhan ammoo qorattoota dhimma kanaa irratti hubannoo gahaa qabanidha. Odeeffannoo dhumaa afrikaa qabnu waraanni Israa'el dhuka'aan gara 30 ta'an Libaanos irraa gara kaaba Israa'elitti dhuka'u yoo ibsu Hamaas gama isaatiin himannaan Israa'el gama fayyadama hospitaalaan dhiyeessite soba jechuun ibse. Akka gabaasa Aljaziraa kaleessaatti Libaanos irraa dhukaasni gara 30 ta'u kaaba Israa'elitti dhukaafamu hubachiise. Dhukaasa kanas humni waraanaa Israa'el meeshaa waraanaatiin gara ka'umsa furguggifamaatti deebii kennaa jirraa kan jedhan yoo ta'u gabaasichi qaama kamirraa akkatti furguggifame hin erre. Haleellaa Israa'el irratti gaggeeffamaa jiru walqabateen Birgeediin Qaaseem Libaanos rookeettii 16 gara kaaba Israa'elitti dhukaasee jedhe. Ibsaa telegiraama isaa irratti maxxanseen Birgeediin Qaaseem Libaanos Nahariyaa fi Kibba Haifaa irratti dhukaasa banuu ibseera. Dhukaasni kun kan raawwatame deebii Israa'el ajjechaa fi weerara uummata keenya Gaazaa irratti raawwatteef jechuun gareen kun beeksise. Israa'el fi Hamaas haleellaa 7/4 lakkoofsiseen meeshaalee waraanaan wal rukutuun cinatti wal komachaa kan jiran yoo ta'u, Hamaas gama isaatiin Israa'el waa'ee hospitaalota sobaa facaasaa jirti jechuun komee isheen dhiyeessitee turteef deebii laateera. Dubbii himaan Hamaas Osaamaa Hamdaan Beerutitti ibsaa gaazexeessotaaf kennaniin waraanni Israa'el dirree irratti kufaatii waraanaa isaan mudatee dhoksuuf soba facaasaa jiru jedhe. Himannaan Hamaas Israa'el hospitaalonni akka bakka misaayilaa itti dhufu guggisaniitti fayyadamaa jiran jette sababa kan hin qabne ta'uu ibsuun kufaatiin onkoloolessa 7 irra ga'e sobaan haguuguun hin danda'amu jedha. Kana malees ibsa isaaniin dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hospitaalota daawwachuun soba Israa'el akka mirkaneessuu qaban gaafateera. Kun kanaan osoo jiru dubbii himaan ministeera fayyaa Gaazaa Israa'el hospitaala Al-Shifaaf waan hamaa qopheessaa akka jirtu akeekkachiiseera. Dubbii himaan kun akka jedhanitti hospitaalichi baqattoota dabalatee namoota madaa'an dhukkubsattoota tiruu daayilaasisii fi daa'imman reefu dhalatan 1,000 lakkaa'aman kutaalee yaala cimaa daa'immanii keessatti kan keessummeessu waan ta'eef baqachuun hin danda'amu jedhu. Kanaafis hospitaala Al-Shifaa eeguun itti gaafatamummaa UN warri Deggze LC Organization yookaan WHO fannoo diimaa fi kanneen biroo waan ta'eef sana gochuuf hojimaata murteessaa fudhachuu qabu jedhan. Hospitaalichi tajaajila ala yoo ta'e dhukkubsattootas ta'ee kanneen miidhamaniif kunuunsi fayyaa hin jiraatu kun akeekkachiisa waan ta'eef hospitaalli kun addunyaa guutuun eegumsa argachuu qaba jechuun gabaasni Aljaziraa irraa argame ni ifoomsa. Egaa dhaggeeffattoota Finfinnee Maltimiidiyaa odeeffannoo nuti irraa qabanne kana fakkaataa qophiilee keenya biroon haga walitti deebinutti nagaannuuf turaa jechaa Finfinnee Maltimiidiyaa like share subscribe gochuu hin dagatina dhaamsa keenya. Come on.